حياكو بنتكم نافكني كلاكم دجي سينك بيتي كنا وافني غنمان اوروميا ايتيوبيا بداسي ديت اوروميا كيبي غما يوجدان قلبي تفدتي نمان سوكا gibe gama yojidan dusse kan sammuna matti yadata mufi ijana madradufu jimma bajfarirran ana gomma coce katta muduga bakka argama buna arabikati agaronammo magala gudditti ana gomma kaneddun farfamteda sababin sas qabenya buna arabikatin kun agaro babo qatin biye birrin torati jide farsa kunammo agaro Cinci baguaro jeda. Tilaung gas sesemo. Yad afaris faro benum buna katama aggaro jedetu. Walle satin magal aggaro farsi. Akaba bandu vladi bainan cekizu. Akaba bandu vladi bainan cekizu. Akab santayen akabeto yaden kenin cekizu. Ya da fati staro ben bu katana asar Ana gumma buna arabika qofameti kan oromia dafim etiopia badaste barisa ebele kudashan kudasagal jatami sadet akala kopsa etiopiati magala aggarotti ilmi mullata qabu gara addunya kanat dufe abiy aymadali jejjuda abiy aymad ali ijollum marrakase Nama mullata kabessa egere borut intala kaumsaf gomsa borusani daimu marra nama ubatan turan. Manaparum sasarrkato kofafi lammafa achuma magala garofim jimmatti kambaratan abiyyaymad nama fagese yadufi ilma mullata kabessa turan senan jiruf jirinyasani akka mullisutti. Dr. Abiyyaymad nama barnotatti amanu. Barachun namadun fafistaye biye jijjira jechun barachudaf tiye fannu adda kennun fakkenyumman eramanida qopawman barnota sanis barakuda sagal sagal tamisadi degree jal qabasani computer engineering microlink information technology college finfinne tarkamura barakuma lamafsade ammo gosa barnota transformational leadership and change jedu yoka geggesuma jijjira matin biye lenderiti kan argamu fi qindominan finfinneti kambarsisu Greenwich University ra masterate degree sani argatani jiru barakuda sagal sagal tamitor bakessa Africa kibara degree masterate dango sabarnota computer cryptology dan argatani jiru barakuma lamaf shankesammo go sabarnota business administration itin University Iceland lead star ra degree masterate sani kambra argatani ru PhD okan degree doctorate sani ammo University Finfinnerra go sabarnota peace and security yoka Nagin yaftas gabbin argatani tijiru Dr. Abiy Aymad Dr. Abiy Aymad gosa barnota san baracha turan kanarra kaun barnotaf tiye fanno hayu kennan taw sanim tilmamun namarrakisu namonni baratan barumsa sani hoji qabatama ke sagashudan jiruf jirenya jirenya sabasani jijiruf jiruf jirenya ummat sani jijiruf biye sani guddisuf addunya kanaf wan hara burqisisuf itti gargaaramu qabu Dr. Abiy Aymad gama muuxxanno hojii qabaniin yoolaalle seenaan jireenya isaanii akka mul'isutti hundeeffama dhaabbata dimokiraatawaa uummata oromoo irraa kaasee dhaaba kana keessatti kan waliin turaniif raayyaa ittisa biyyaa keessatti nama sadarkaa leetinaal koloneelummaa irra gahanidha dhaabbata mootummoota gamtoomanitti miseensa humna nagaa mirkaneessaa ta'uun ruwaandaa kigaaliitti filatamanii tajaajiluudhaan nama maqaa gaarii biyyaa sadarkaa afrikaatti ijaaraa turanidha barakuma lamaaf lamarraa eegalee angarraatti miseensa koree giddu galeessa dhaabbata dimokiraatawaa uummata oromoo barakuma lamaaf torbarraa eegalee angaammaatti koree hojii raawwachiiftuu dhaabbata dimokiraatawaa uummata oromoo ta'uun
tajaajiluu irratti argamu. Taayitaan hin deemaa hin dhufa. Waggaa darbe namoonni asxaanii wal ga'ii gaggeessan namoota biraa turan. Waggaa shan dura namoota biraa turan as keessa jiru ammas. Warra ammas jirus waliif ta'an hin ka'a. Wanti hubatamuu qabu dubbiin waa'ee taayitaadhaaf wal qooduu osoo hin ta'in tokkummaa dhugaa irratti hundaa'e saba guddaa kana guyyaa guyyaan qaaneessaa jiru keessaa bahuun. Osoo tokko taanee qabsoofne jijjiirama meeqaaf meeqa soofii jiru dandeenyu bittinnaa'u keenyaan qaamaan duwwaa osoo hin ta'in ilaalchaan jechuudha. Bittinnaa'u keenyaan rakkoon baay'ee uummata kanarratti qaqqabaa tureera. Kana keessaa bahuu qaba manni kun. Yookaan immoo dhiisuu qaba. Asteenyee uummata irratti qoosaa jiraachuun hin danda'amu. Irra deddeebinee dubbachuudhaan duwwaa osoo hin ta'in rakkoo kana keessaa maaltu nu baasuu danda'a? Kana keessaa baanees furmaata dhalootaaf waan gaarii dhiisuu danda'u akkamittiin kaa'uu dandeenye kan jedhu gaggeessitoonni siyaasaa irratti mari'achuu amma danda'amaa ta'e kallattii bilchaataa ta'e kallattii fagoo deemuu danda'u kaa'uun hojii isaanii ta'a jechuudha. Kanaaf rakkoo amma jiru akka opportunitii guddaatti fudhanna. Itti qoramaa jirra, ittis qaramaa jirra. Keessaa barumsa guddaa arganne, barumsa baay'ee arganne of laaluuf, ollaa laaluuf, akkatti waliin jiraachuu hin danda'amu adda baasuuf humna guddaa nuu ta'aa jira jechuudha. Sabni Oromoo mirga ifiitiif warra qabsa'aa jiru. Biyya kanaas biyya Itoophiyaa baanan kanaas warrummaan Itoophiyaa jechisise dhiigaa fi lafeedhaa fi qabeenyaa fi hundaan uummata Oromooti. Haga har'aa jaarraa tokkoo fi walakkaa almost kan ta'u keessatti qabsaa'ee mirga ifii argachuu kan hin dandeenye maaliif? Faca'uu keenya irratti faca'uu san lakkifnee as deebi'ee qeerroonis manguddoonis dubartiinis hundinuu walii gallee mirga keenya falmachuudha. Mirga keenya yoo filmannee harkatti qabannee obboleeyyan keenyaas sabaasablammoota akkuma keenyatti warra dhiitame isaaniifis qabsaa'uun nurra jira. Gaafiin gaafii ta'e abba sadanitti akkan hin dabarfamne. Maal akaakuun koo gaafataa, abbaan koo gaafataa, an gaafataa ta'uun fafa. An yeroon keessa deebii argadhu ta'uun qaba. Bara 2005 irraa eegalee hanga ammaatti miseensa koree hojii raawwachiiftu adda waawwiis ta'uudhaan tajaajiluu irratti kan argaman. Dhiisamma irratti miigabbaa'u nagar hulatti mirchaa illee yaallan mirchaa maddamar bichaa yaallan mirchaa aanda mohon bichaa mattagaagaz maddagaagaf bichaa saayoon bagaaraa lamanoor maddamar na'u. Wanti jala muramuu qabu filannoo lama akka hin qabneedha. Filannoon qabnu walitti dabalamuu fi tokko ta'uudha. Wal deeggaruu fi wal gargaaruu qofaaf osoo hin taanes waliin jiraachuu fi tokkoon keenya kan birootiif madaa walii qoorsaa fi walii dhukkubsachaa akkamitti gara fuulduraatti tarkaanfachuu qabna kan jedhuudha yaanni koo. Tamaamnan andaachin yaandaachinin qusil iyyaayyan abran iyyataamaman indeeti yaanin shiran wada miqatlo nagarin naadigaal miilaw mirchaachin mohon yaallabbat imaslenyal. Gama itti gaafatamummaa hojii mootummaatiin Dr. Abiy Ahmed ummata godina Jimmaa magaalaa Agaaroo bakka bu'uudhaan miseensa mana baree bakka bu'oota ummataa ta'uun filatamanii biyyaaf ummata isaanii tajaajiluu irratti argamu. Hundeessaa daayirektera olaanaa nageenyaaf quunnamtii odeeffannoo biyyoolessaa yookaan dhiinsaa ta'uudhaanis ga'umsaan tajaajilaati kan turan. Dr. Abiy Ahmed daayirektera giddugaleessa odeeffannoo saayinsii fi teeknooloojii biyyoolessaa ta'uudhaanis tajaajilaati kan turan. Ministeera saayinsii fi teeknooloojii biyyoolessaa ta'uunis ga'umsa olaanaadhaan hoogganaa turaniiru. Waggaa waggaan barattoota humna addaa saayinsii irratti qaban akkasumas immoo wanta haaraa uumuu danda'an adda baasne badhaasa laanna. Kaayyoon isaas namoonni waa haaraa uumuudhaaf akka kaka'an hojjechuu dhaadanii immoo hanqina maallaqaatiin hanqina beekumsaan akka hin dhaabbanneef gargaarsa gochuuf maallaqaan hin gargaarra, yaadaan hin gargaarra, yaadni isaanii sun gara hojiitti jijjiirame guddina biyyattii immoo akka saffisuu danda'uuf gargaarsa goonaa jechuudha. Dr. Abiy Ahmed bara 2008 irraa eegalee
Sadarka Presidenti Tianati Ogana Biromiso Magala Fim Mannin Oromia Taudanisi Gaum Santa Jajilati Kanturan Biro King Umani Magala Bayensa Lafatimufi Regis Tokolafa Wilchin Silafa Rakokaba Y Hojlo Dumas Yokasnu Kesatukani Magala Bayeni Bellata Tajajila Ghaken Kesatis Komin Gudda Kanturi mana kopesa magala keset. Tapi kadinya gudawan teh sernam beramuka. Hasilin hunt left metrin tok kadinya katat esak kajur malif ma cold. Konnaf mu industry fall. Mana jadi nyaf mu mana baru safari. Kan jauh ada bayi gara-gara mak kedendo teknologi gudat software kopes ni jera. Amma hujinsa adamat jadi kau ni jera. Karena adamat filmnya magala bayi keset. Ittifufa. Gudina magala baye tigamman gudina chungaru gudina hawas bukis gudina hawas di bosuntei gudina hawas hammate ama hawas uhtikabe jumu tinenya hawas jijire magale siugudat yumi dagtu nugamachisa barakumala mafkudan rai gale mu angamati ittigafta mawajira gidugale sada abata demokrata ma ummatoromo taun gaumsan dabaf ummata sambakkabufati tajajilu ratti kanar gaman kanako famiti barakumalama angakumalamaf lamatitti misensa bordi da bat radio of television ethiopia barakumalamaf tokko angakumalamaf lamatti misensa bordi corporation telecommunication ethiopia barakumalama angakumalamaf lamatti ethiopia media and expansion sadar kamana jira taudan tajajila turaniru barakumalamaf tor barraye gale walittiqaba bordi enterprise dandi safina akasumas walittiqaba walda ojile ijarsa Design of Supervision Ethiopia Thaudanis Tajajila Turaniru Walitikaba Bordi Obeni Thaudan Angarratim Tajajilu Rattargamu Ummata Kenya Dammaksu Tokumma Kenya Chimsu Walkaru Walbarsisu Cheuf Chesisuf Akatifayedamnuf Motumman Nanno Romea Tiefanadatin Midiakan Chimsu Murtesir Dr. Abiy Ahmed nama of kusachu in begne alkani fi guya gudina biyesani tifi ummata sanitif nama tattafatanida senanjiruf jirenya sani akka agarsisutti qabeyni qabnu gudda lafawantef laftikeyin siral mencaye bade samame ummanni key irabu qofnan kayyon kenya niganama innijel qaba galmangawo indendo kayyon qabso kenya Juruf jirenya jirenya ummat kenya jirul. Juruf jirenya ummat kenya juruf umma kaum si kenya konna. Kabeyni kenya mo lafa. Ogotan segal kur andal banif konna ambulana anu kana. Kalati tae sera tae alat lafa sal abe hak ni jalati rakku gudda ke sakatur embekam. Hatta yumale harum si kenya dubbi ijo ilalito kisa. Bakka keenya duritta deebinu qabsoon keenya niganama dagatamaa jira qonnaan bulaa daganneerra gaaffii ummataa daganneerra ummanni garmalee bo'aa jira boo'iksaa kun immoo haqamuu fi kan danda'u dhaaba isaatiini ijoolleen isaa qabsaa'uun isaanii gaaffii sabaan deebisu taanaan qabsoon kun galma ga'an jiru jennee haarumsa keenya keessatti dubbiin ijoo ilaale tokko waa'ee bulchiisa gaariiti. Senaka, pura air murat senaka. Buku selapa, buku dari jendela gudja erda debas. Kunis kena orang mati, ajaran itu. Ya apa tu jenis cinta? Ya apa tu cinta berdaya? Cuba cinta ini, ajaran orang mukanya sendiri. Kuni. Pelatih abah saya jadi pelatih, eh? Barang, nama saya di balik tu. Kunci, apa lagi? Karena kita lah budak, asyik cerdik, sejak pun, cukup cerah.
kan isin hubachuu qabdan rakkinni amma isin qunnamee jiru kun keessan duwwaa osoo hin ta'in ummanni oromoo guutuu mootummaan keessan isin waliin dhaabbatee waan qabu hundaan rakkoo keessan qooddatee rakkoo kana keessaa isin baasuudhaaf halkanii guyyaa hojjechaa akka jirru bartanii osoo wanneen keessan hin kufin osoo wanneen keessan hin laafin obsaan nu eegdanii jennaan ummanni bal'aa oromoo gargaarsa garaagaraas gochaa waan jiruuf isa sassaabnee bifa mijaawaa ta'een yeroo fudhannee haala keessan sirreessuuf hojjechaa akka jiru akka bartan abdii hin kutatina. Ummanni si waliin jira, mootummaan si waliin jira, rakkoon kun hin darbama, hin ceetu. Anis akka dhuunfaa kootti waan nama jalqabe kana itti xaaree asiin ga'e kana saba kanaaf bu'aa buusoon jedhe waan Oromiyaa irratti jalqabne kana yoo galmaan ga'uu dandeenye humna guutuudhaan dhiibbaan garaagaraa nurraa dhaabbate tuttuqaan garaagaraa nurraa dhaabbate waan qalbii keenya gamaaf gamana nu facaasee tasgabbii nu dhowwuudhaan yeroo keenya nurratti nyaatu kun nurraa dhaabbate yoo hojjenne kan amma fiignu harka lama sadii afur fiiguu dandeenya jedheen amanaa onnee guutuudhaan halkanii guyyaa oliif gadi fiignee jijjiirama ariitiidhaan yeroo gabaabaa keessatti dhufuu danda'u Oromiyaa irratti fiduu dandeenya jedheen amana. Gaggeessummaa waliinitti nama amanan qindoominaan hojjechuun jijjiirama biyyaa fiduu fi nama aantummaa guutuu qabaniidha. Dr. Abiyyi Ahmed. Hiikkaan kibbolishin Oromiyaa keessatti jalqabame kun beekumsaan jalqabame hin dhaabbataa jedhanii warra eeganiif abdii kutattaa hin dhaabbatudha deebiinsa. Hin dhaabbatu. Leemdeenjiin kumaatama. Maqaan maxxanfamu kumaatama jiraatuyyuu dargaggoon Oromoo harka isaanii humna isaanii hojiif misoomaaf oolchuun dirqama. Kana cimsuutu nurra jiraata. Hoggansa keenya baasaa deemuun nurra jiraata. Namni tokko nama tokko iddoo tokkotti cabuun dhufuun malata. Iddoo tokkotti dadhabuu dhufuun hin malata. Nuti har'a hoggansa cimaadha oomishuu kan qabu Oromiyaan. Hoggansa cimaa boruuf ta'u oomishuu danda'uutu nurra jiraata. Hoggansa uumaan dhufne waan taaneef kun immoo qalbiidhaan taa'anii hojjechuu barbaada. Hawwii duwwaa mataa isaatiin fedhii keenya galmaan geessisuu hin danda'u. Waan hawwiin duwwaadhaaf taa'anii argamuu nu gaafata. Iddoo kamittiyyuu warra taa'anii argamu warra taa'anii argamnutu warra caalmaatti filatamu. Taanee argamuun barbaachisaadha. Suun eessaa nu dhufuu hin danda'u yoo nuti addanatti har'an hojjetiin. Har'a addanatti Oromiyaa keessatti yoo nuti hojjetiin eessaa dhufuu hin danda'u. Carraan guddaa nu harka ga'ee jira. Carraa guddaadha nuuf kufaatii miti. Beeknee kanatti gargaaramuudha caalmaatti. Hayyoonni keenya bukkee ta'anii komachuu dhiisanii galanii qorachuudhaan gaggeessota amma qabatamaatti gaggeessaa jiran beekumsaan gargaaruu qabu. Rakkoon uummataa maayi? Akkaataa kamiin furamuu danda'a? Furmaata sanaaf immoo ga'een mootummaa maal ta'uudha qaba? Jarri qoratanii yaada dhiyeessanii jennaan isaan gargaaranii hojiitti jijjiiruun immoo ga'ee namichi achi jiru ta'a jechuudha. Akkaataa kanaan hayyoota wajjiniin, hayyoota Oromoo wajjiniin, yuunivarsiitii wajjiniin walitti dhufne mari'annee dubbii hiikuudhaaf sadarkaa Oromiyaa hojiin guddaa jalqabamee jira. Kun godina hundatti babal'achuudhaan rakkoo uummata keenyaa tartiibaan hiikaa fedhiif faayidaa uummata keenya galmaan ga'uudhaaf uummanni Oromoo bakka jiru hundarraa waalteeffamee gaggeeffamu waan qabuuf hayyoonni ga'een isaanii guddaa akka ta'u ni beekama. Akkaataa kanaanis adeemaa jira. Tokkummaa biyyoolessaa fi walqixxummaa saboota sablammootaa fi uummatootaatti onneerraa kan amananii fi kana galmaan ga'uufis kutannoodhaan nama hojjechaa jiranidha. Yaadni keenya akka inni hin dhiphanne Oromiyaa qofa wanni jedhamu osoo hin ta'in Gondor eenyuun qaba. Numa qaba uummata Oromoo eeggataa jira. Saboonni biyyattii kana keessatti 80 lakkaa'amanu kuni numatu baatee deemuudha. Humna sitti qabna, hayyuu sitti qabna, beekaa sitti qabna, of qopheessi yaa'isa elementarii jirtuu fi yaa'isa barsiisaa gubbaa jirtu hundi kee of qopheessi hin jedhaan. Karaa sirrii yoo deemuu barbaanne uummanni keenya piliis ofii isaatiif oromummaa duwwaa otoo hin taaneef uummata sabaa sablammoota Itoophiyaa keessa dhiitamaa ture saniifillee qoricha waan taaneef jecha. Haa tokkoomnee dhiiraa dhalaan dubartii dargaggoon qeeroon manguddoon hundinuu haa tokkoomnu obboleewwan keenyaas kan biraatiif
qoricha taanaa jechu tokkummaan biyya kanaa sekandii tokkoof shakkii keessa galuun qabu tokkummaan keenya garuu dimokiraatawaa ta'uu qabu walqixxummaa nageenya hunduu abbaa biyyaa ta'ee kan itti jiraatu ta'uu qabu Dr. Abiy Ahmed jijjiirama biyyattii keessatti dhufee arguudhaaf nama rafee hin bulleedha ihe agar የወረስነው ሀገር አይደለም ብለናል ከአባት ከናት የወረስነው ሳይሆን ከልጆቻችን የተዋስነው ሀገር ነው ውርስ መሸጥ መለወጥ ይቻላል ትውስት ግን አጥቦ አጽድቶ የሚመለስ ነገር ነው አሳምረን ማሸጋገር አለብን ቢይኩን ቢያዳፍ ያባከኝራ ዳለሚቲ ኢልማንከኝራ ቢይርግፈነዳ ዳለ ጉርጉሩ ፊጅጂሩን ኒደንዳማ ergisan garu dikani kulkullesanis wan debiuda barichine tolchine biyekana dalotaf dabarsu qabna jijjiramu jirenye sabot sablamotaf ummatota etiopia tyamanun hayuqan biyesani tajajilani darbudaf of qopesanida diplomacy folle oromo metel qabten nanno namala qatawanin talif nanno benishalgud nanno kip nanno garagada deuda oromo man hammechu tawosa gafi ummatomo gafi hiyuma lesu gafi hiyuma dinegdi rosunte sammu tateju lebert mai umwakete agar sisu zinraigam abbay kenya bemil wotatoch ወደ ጣና በመሄድ አጋርነታቸውን አሳይተዋል አሁን ከደህዴን ጋር ያልናጋርን ተሳይተናል በሚቀጥሉት ጊዜያት አበየ ከኛ ጀቹዳን ቀይሮን ጋር ጣና ዴሙን ቱምሰሳኒ ሙልዲሳኒሩ ዴደኒ ወሊኒስ ወልት ዱፈኛ አገርሲፍ ነጅራ የሮ ኢታኑትስ ናንዱሌ ብሮ ወጂን ቶኩማ ከኛ ኒሙልሊስና ካዮን ከኛ ጉዳን ኢትዮጵያን ኢትዮጵያኖ ታመት ኡመን ሁንዱ ነጋም በህ በየት ገሎ አከታቱፍ ተኮን ከኛ ተኮ ከኛፍ ያዱ ከወሊት ታኖ ሶንታኒ ጋቸና ፊደው ተው ከኛ ገርሲሱፍ ወሊት ዱፈኛ ጎዳሙዳ ኩንጭሜ ትፉፋ ኢትዮጵያ ኢትዮጵያውያንን አቅፋ ኢትዮጵያውያን በሰላም ወጥተው የሚገቡበት አገር እንድትሆን አንዳችን ለሌላችን ምንናስደነግጥ የምንናስፈራሳን ሆን ጋሻ መከታ መሆናችን ለማሳየት የሚደረግ ዝግጅት ነው በዚሁ መልኩ ይቀጥላል በርኖታፊም በኩምሳፍ ኢማላታስፋሙ አዩ ዶላና ከነኒ ደሲ በልጽግና ሁሉ የሚገኙት ትምርት ዕውቀት ቃል በወጉና በስርዓት መፍሰስ ሲችሉ ነው በዳዲን ሁንዲ በክኒ ያርገሙ በርኖኒ በኩምሲፊ ጀቲዮ አልስሜዴ ሜዳ ኡማኒ ከነጎቹ ደንዴ በአንፌዲዮ ይሰርጅራቴስ ቱሉን ፌዲዮ ይሰድራዳ አባቴስ በኩም ሳንዱልፈምናን ራኩ ፍዴኬስ ከጣምሬ ደርፑ ደንዳ ዕውቀት እንደ ላምናት ጦትም ቀንድም አላት ኢዝ ኢኳል ቱ ኤምሲ ስኩዌር ሄሮሺማ ላይ ሲወድ ቀንድ ነው መብራት ሲያመነጭና ለኢነርጂ ሲውል ደግሞ ጦት ነው በኩም ሲያከሳ አመሳቲ ጋምፈስ ሃርማስ ቀብዲ ኢን ወልቂታታ ኤምሲ ስኩዌር ሄሮሺማ ረትዮቡ ጋምፋ ኢብሳ ጋፍ መድሲሱ አሞ ሃርማ አከሚቲን በላ ጋምፋ ደንደመኔ አሚሰል መቹ ደንደኛ ካንጀዱ አከዱን ፋቲስ አካዋሳቲስ ካንቲያን ኖፊ እትደደምኑ ተውቀባ በኩምሲ ፍበርኖኒ ወቢፊ ፍርቱዋ ኡንዳቲ ጀነኒትስ አማኑ ሰው ተፈጥሮን ማንበብ ካልቻለ ንባቡን ማጋራት ካልቻለ ህይወት መቀጠል አይቻለው ናምኒ ኡማማ ዱብሲዮ ሂንደንዴኝ ዋን ዱብሲ ቆዱዮ ሂንደንዴኝ ጅሬኝ እትፉፉ ሂንደንደው ኪታምኒ ህሪያ ጭማዳ ህሪያ ሃላን ነመደገፈቱ ሰበበ ጋሃ ኢረቲ ኡንዳኤ ህሪያ ነማንፈል ሙፊ ኦፍ ዱባ ዴቢኤ ነማ ሂንሃማኔፊ ሂንኮማኔዳ ኪታምኒ ኪታቦኒ ሮራኩፊ ጭንቂ ርቂጨታኒ ኑጬሲ ዘኒዳ ኩናሞ ቦአሁ ጂኬሰኒቲ ወሪበረሲተን ቢሻኔፊ ቅሌንሲ ረከሳ አከሰልፓቲ አርገነ ገሩዳምናን ጅራቹ ሂንደንዴኙ ኪታምኒ ስኑብረቲ ረከሳ ጋሩ አዱኛ ከንጅጅሪ በኩምሳ ካናፉ ዱብሶፊዶ ሃላኑ ኦጉማን ከበጀሙ ቀባ ከሰቱ ኪታባ ዱብሶፊ በርሪሱን ዳሎተስ ቢያስ ገረጅጅራማት ጌሰጀደኒቲ አማኑ ኡቀት የማንሻ ከሆነ እንዳገር ኡቀትን ማንፈልክ ከሆነ ያንን ኢንክሬጅ ማናለክ ከሆነ ሄዶ ሄዶ ይሄ ጥቁር ጣባሳ የውታይታችን ተከታይ መሆን አይቀርም ይሄንን ችግር ለመቅረፍ ድራሲያ በሰላ ለራቹ ጄነሬሽን ማስተማር
Bekum sa infenu yotai, akabiyati bekum sa mbarban yotai, deme deme, sena ke sati, godanisa gurracha, nutitaunisa, in olu. Rakko kan hikuf, barresitoni, kalama kesan, karakabun, alota karukabdu, namota barresanifi mo, bekamti la churan, dinkisifachu, ada godachu kamna. China grimas kata halafinas, kaman nimbalai, bambisofu, kaman nimbalai matafatron, maet, mastawa. Tetapi mayat berusaha sewaj, halafinnya tiada kemohon, mungkin ada zaru bantu masa sebentar. Alun ni kitab aduk besun, of kaum sun biya saat ini fistai, alu tak tianufi dan di sake senahul kaider bu abajen ini tamanu. Masalah biar ke biar yang ganai dildiinom, bahal ke bahal yang masa sasir dildiinom. Masalah sewu nasa undi kabar ni wadah yang mader tilik habtun. Kitabni rikicha sabota sablam mota wal kunnam si sura. Ada walittikanidu namni akka wal kabajufi wal jallatus taasisa. Adan kenya kawljidu tokuma kenya kanchesisu nagenya kenya amansisa kangudu dubbisura. Ethiopian biya guddoda. Sammunu akala kufi biya jijiru numa kesajira. Nutikan amni ogumma fana dahuda. Chimneyo ogumma fana dofni. Sena gurra cakap nofir rahat nedar bin aman tajidun kaba. Pandan digizi, yona saw, biasa farah tu saw liun cilan. Betam mertuh ditenna, mertah kabul sawna. Abba ti yona ulah tu temenyan. Pandan di saw demu ada, yona saw buat dinya. Kam mertah tu buat dinya marah di mertfalut. Ya kabul ministerun negegir, minno yani barakut, asalin tu nyan. Siapa tokoh tokoh? Namun tokoh Allah kesan tahu malah. Namun bayi jalatan. Abba kota itu jatani karena witan. Namun tokoh tokoh mo. Osoria kota itu jatani karena witan. Dubi ministercha. Othongkang kau goda deh najisisi. Dubi nama nama urkau. Kesak kenyat akayadan nuf kanu damaksu. Kanu bersisu. One of the setanif. Kebajamu minister Abiy Ahmed. Gudda galat efan. Gazeta insan kesa beka adamitire, biro nisani kandurasta eka namma kitaba marfamani argamu. Harra nugiddu targamu nisanis kanarra kaaniti. Kunundu ma kenyaf barsifata tawukaba. Gagestota kenyafis kanuma hawwina. Biro wust, damas ahaf takabbawi minu rusaw naachaw. Zih safram, lamak genyat magwagwa taachaw. Yaz zih wuttetnaw. Sala zih ihin agar. Indah bahan, yang ulat cina memfasin diun, yang ulung demu mari ucap cina memfasin diun cemer, nama nyalan, tapi kami juga dengan nama segina cualan. Doktor Abiy Ahmed, gegesavi, hayu wahid dun, era beratamuda, maluda. Human Rights Act, artikel itu dan konstitusi Amerika Serikat menurut, am adanya budut, akasera tak standar dit, teajar. Kur realize gafatahu fair administration of justice sistem guntan umat terjaj la jira kan jatuh human right properly wajil liya oleh dua bernotan of gomsa demu gomsa umat ofi terjajilu alkanif guya of kenani abai sanifi umat sani terjajilun nama fakkenyu makabanif namnu martu erra baraccu maluda Koreng dugalis abata demokrata wa motoromo walta jigegesen oggantota dabicca geggesen qabsuwa kanan noromiyatti fi akabiyati tasfamu milkesuda filateti kanjiru federal ratti oromian abniken gahe hoggansa fudate hogganu qaba kanjir qabsafi sudufne jirra arras qabsa jirra borusin qabsof kun gafi ke sengalu khara demokrata wa te yo kana gonummo enyu esetti hojjetetummo rumaj alabu afida kanjedu ilalle boru ulaga kakka utokotokko da kanan guttanne kanan no afajenne wantinu kakkabu akaba kakka katasakkantane ammu marra kara gutu ta enqoppau wahunda nurrajara ta jenne dimmakana gaditenye yero dera sudanne rattojeta turre wali galudan amanta gutudan sirrefama tokotoko tasis nejer ennis fakenya enyun kenya enyurrafo yego danne miti
enyun keny enyu gaditane miti akat taba kubba milasan enyu esatti otabatet enyu esatti otabatet bu arru macala timidan barbanno kana galman gawu dandeny jeban jedusan ilalle shigishigi tokko tokko ulaga gara sanatti nutika umalu sana hanki sudaf jech akadabatti hoggansi tarsimo kana galman gawudaf tofta yero gababa kana akat tofta yero gababa jennetti fayyadamne kana Dr. Abiy gara hoggansa dabatti dufe akanni hoggan ani tanumadan akan hoggan Dr. Warqinen gara kore giddu galessatti dufe akanni hoggan murtesine jira kore giddu galessa kenyati kana hunda kangone ummata kenyaf nama hunda ifata ukankab wantito kodalate miti tarsimo amma qabanne kana galman gaudaf tofta fayedamne siyasa kun idiri miti mabara miti siyasa ke sammo tababaye jira hawan ummanni kun barbadu fi tarsimo kawanne sana galman nugesisu danda ajennetti amannetti yanne hunda ittigargaramne hoje jenne akkasitti sirrefo makana kase gone jira yo kanataw timin namato ko namla makopesu duwa tonten timidan qamni federala de musun timidan akitto jechu dandaw acci de memmo mal hojjeta akkamitti hojjeta kanjedus kakkenye akkasitti sirrefo makanata sisne jira timin nan norattafummo mal hojjeta jinsa mana gudda mal isas tokko laman kenye lamani mo kamitti walluge wallagge fate walhubate hojje ta kanje du sakasitti kawanne sirrefa makana taasisneti oji ittian hojje chudafi koreng du galesa kenye murti arda kana murti se kana dabbe president lamma fi Dr. Abiy akasanti matokoti natifakatu fula laman ammo tokko ummata dugatti harom saboda ummata demokrasi fi mirgadala namatif warra argite wonnataw qabsaw akuma nundu bekna kuma nundu lalasir dagasir Dr. Abiy dayma tasa akuma namatokko mirga matsa exsuf akasmas mirga sabab samota exsuf akasmas mirga Ethiopia hunda exsuf gaye gudda qaba isasimo imba dandetin indikabu simoyu isakana isa ustayet siyadu akagaret waqawajin wanna tikena munda imba tita yada oromia ratamas wajimana ojetamu malu heddu tujira kanaf kutannuno jechu qamnada kanjedan presidentin bulchin samotu mana oromia obulam mamagarsa wantoni tokotokko ibamani hadu fani yumale hoji mana kenya keset nu keset tojetamu qab hoji bayejir hoji namadun tichal qabne ummata kenya tokumma ummata kenya chimsurrettu no infin waraks dinagde dan jijiru da ummata kenya nu tichal qabne lafambus namas hoji mana rarra ejiru caasa motu mana no oromia te caasa cima ogan se cima of kesa qab ummata saf ku qame halkani guya hojete jiruf jirenya ummata kana jijiru umud afa malle hoji mana baaye tujir abni kun aba kana cimsu daf tarkanfi baaye fudanne qabso baaye dan asgeenye jir garu amalle daba cima ta ekan bae miti milla qabani gana ratu jetamu barbada kara addata en cimsu barbada kana akasumatti balbala bana kenye cal jenerar rani hundi kenye wal gurre garto ko yodem wal qabanne tukuf nabur yo asitti jaban yo asitti cimne yo asitti tokkomne yo asitti sammu tokko fi yada tokko fi qalbi tokko qabanne hojjenne inni nuyi garatis qabanne hojjennu sun kara fulla aten kara fagode yero gababa kesa tanka kun dendo yero gababa kesa tcabun dendo kan kana capsu barbadu baye injirachu malata kan kara kara tanka ksudaf hojjetu baye injirachu malata garu ummatan yo utubam motumma cimadan saba cimadan daba cimadan yo utubam esa yude mun dendo wanta ef
waan oromiyaa irratti hojjennu ammas nuuf murteessaadha jennee abdanna. Boruufis yoo ta'e waan ta'eef hoggansa cimaa oromiyaa irratti qabaachuun baay'ee nu barbaachisaadha. Bakka hundattuu uummata Oromoos ta'ee uummata biyyattiif bu'aa buusuuf kutannoon hojjechuutu murteessaadha jedhan pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa. Ani dhuunfaadhaan tokko wanti baramuu qabu durataa ummaa itti aanaa akkas jechuun keenya toftaadhaaf goonee jirra. Kana jechuun akkuman kaleessa dhaaba kana mootummaa kana hoogganaa turetti nan hoogganna. Warri kaanis akkasuma. Akkuma kaleessa hoogganaa turretti nan hoogganna. Hamma akka yaada keenyaatti anis tiimiin amma ijaaraa jiru kun naannoo irratti hojiin dhaaba kana keessatti hojjetaa jiru kun hojii manaa baay'een an of harkaa qabadhee jiru kun akkasumatti caljennee rarraasnee addaan kutuun deemee dhiibbaa baay'ee nurratti fida waan ta'eef waan amma addanatti qabanne kana jabaannee cimsinee anis pirezidaantummaadhaan itti fufee waan addana jiru waan naannoo Oromiyaa fi akka mootummaatti hojii dhaabaa naannoo kanarra jiru kana yoon hojjedhe tiimii na waliin jiru kana waliin irruma caalaa bu'aa qaba. Tiimiin inni kaan immoo gara federaalaa dhaqee hojjete irruma caalaa hojii achi jiru sana maqaa saba keenyaas eegsisee kabachiisee hojjechuu danda'a jennee ija kanaan ilaalleetu dubbii kana kan hojjete. Waan naannoo keenya irra jiru kana immoo hin harcaafne yoo taane diignee deemne yoo taane deemne kufaatiidha. Nama tokko mitiiti namni 20-30 iddoo murteessaa ta'an federaala kanarratti barcuma yoo qaban gaaffiin uummata Oromoo gaaffiin saba Oromoo deebi'e jechuu miti. Waan ta'eef gama lamaaniin iyyuu ilaalle tokko rakkoon naannoon keenyaa fi uummanni keenya qabu of dandeenye guutummaa tuttuqaa tokko malee naannoon Oromiyaa mootummaan naannoo Oromiyaa of danda'u bulchuu danda'uun injifannoo guddaa tokko jennee yaadna. Tuttuqaa tokko malee harka galfannaa nama kamiiyyuun alatti dhiibbaa qaama kamiiniyyuu alatti of danda'anii karaa ofii fi karaa ofiitiin karaa nuu maluutiin deemuu danda'uun carraa kana argachuun bilisummaa guutuu kana argachuun danda'uun akka mootummaa naannoo Oromiyaatti ariitiidhaan gaaffii uummata keenyaa yeroo gabaabaa keessatti deebisuudhaaf carraa nuu laata jennee amanna. Gaaffiin keenya inni guddaan keessumaa gaaffiin diinagdee, gaaffiin saba keenya tokkoomsuu, gaaffiin dhaaba keenya dhaaba cimaa godhanii lafaa qabanii miillatti godhanii miillaa kaasee hamma mataatti irratti ijaaranii caasaa mootummaa naannoo Oromiyaa miillarraa kaasee hamma mataatti jiru cimaa godhanii ijaaruu yeroo kamiyyuu caalaa yoo itti gargaaramne amma dandeenyaan. Maaliif dura Oromiyaa irratti haa xiyyeeffannuudha. Yaadi keenya maddi aangoo keenya Oromiyaadhaa fi saba Oromoodha. Fuula durattis hojiin nuyi federaala dhaqnee hojjennu nama dhuunfaadhaan wanti hojjetamu hin jiru hamma sabni kun beekamtiin laanneefitti boruus hin dhutubnetti namni 10 isaa ta'u 20 isaa ta'u namni 2 ol deemuudhaan bu'a qabeessa ta'uu hin danda'u. Kana immoo kan fiduu dandeenyu inni guddaan mana keenya keessatti waan barbaannu sana hojjechuu dandeenyudha. Bilisummaa guddaa amma argannuun Oromiyaa irratti hojjenne hojii dinagdee irratti hojjenne rakkoo uummata keenyaa ganda keessa jiru hiikuu dandeenya jennee yaadna. Takaallaa karaa adda addaatiin nu takaalee hamma fiiguu dandeenyu akka nuti hin fiigne kan nu taasise kana amma humna qabnu guutuudhaan fiiguu dandeenya jennee qabdan inni guddaan waan as jiru kana yoo deebisuu dandeenye rakkoon.